Keeboor Multimedia Production. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Egaa nakaasan obboleeyyan kiyyaa, wanni isiniin jedhu dura nicma Rabbii kennaa, galata Rabbii kennaa, shukrii qananii inni nu biraa qabu irratti Rabbi faarfatuu barbaada. الحمد لله رب العالمين. Kuni qananii gugurdaa Rabbiin nu biraa qabu. Iddoo jirru kanatti sababa diinaa isaa walitti kennuu fi walirraa fudhatuu irratti, wal jabeessuu irratti walitti nu qabe. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Itti aansuun hin gabaabsaa, amaanaan reef nutti kenname sun amaanaa ulfaata. Dargaggeessa sitti kenname, ati warri harkaan dhuftee nurraan fuudhin illee kan nurraa fuudhe waliin jirta. Akka reessu ustaazni jedhan sanii, biyyi si eeggataa jirti. Kalee dargaggeessa akka keetii kanatu dhabamee, dargaggeettii isin fakkaattutu diinaa keessaa dhabamee, diinaan nama isa utubu dhabee, olomaanii waliin rakkatee, xalabaan hiyyeessa fakkaatee, gaafa namni baratuuf olii gad deemu nama haadhaaf abbaan irraa duute namni hedduun se'ee, iddoo tokko tokkotti abbaa hima qabdaa, haadha hima qabdaa, sirra jiranii jedhamee haga gaafatamu takka maalummaan diinaa wallaalamee, nurraa achi warra aanu olomaa warroota sheekota kennaa fi sheekota kennaa iddoon bulan dhabamee, wanni nyaatan dhabamee, muka nyaatanii. Isin gadaa dur ka sahaabaa isaa kitaaba irratti agarruu miti. Wallaahi an olomaa uma gadaa afaan kiyyaan irraa dhage, olomaa uma gadaa kennaa Sheekh Ahmad Gandiisaa ka jedhan ji'a tokko agamsa nyaadhe jedhan, gurraan irraa dhagayan. Sun hundi islaamummaa irraa namni fagaatee, dargaggeessi islaamummaa irraa fagaatee, dargaggeettiin islaamummaa irraa fagaattee, dubartoonni islaamummaa irraa fagaattee, abbaan manaa islaamummaa irraa fagaatee, islaamummaa wanni jedhamu kun nama qara'uu fi nama qaraasisu bichatti deebi'ee, mukuu guddatu nurra tare. Rabbii achirraa dukkana san keessaa nu baasee, hadhaa asitti as nu baasee, irra deebi'ee Rabbi faarfadha. الحمد لله، الحمد لله. Amma wannan jechuu barbaadu, eega Rabbiin siin gahe dargaggeessa, eega Rabbi harka si kaahe dargaggeetti, eega Rabbi harka si kaahe jaarsa islaamaa, jaartii islaamaa, eega Rabbi ifaa diinaa kanatti gadi si baase, nullee alhamdulillaahi amma waan ofirraa attachi dabarsinu wahii arginne waan jedhu qalbiin keenya abdii qaba. Isinillee nama haganarra cimee, nama iddoo kanaa oliitti ol bahee, waan qabate kana ka itti aanutti kennee, dargaggeessa si caalutti kennitee, barumsa gara lachiiti unuu ka si caalutti kennitee, ufii as bir ol dabartee ol guddataa, nama si duubatti dhiifataa guddatu Rabbi isin haa taasisu. Rabbi isin haa taasisu. Rabbi isin haa guddisu. Kanaaf gadhaabadhaa, jajjabaadhaa, hin daddaaqinaa, cidhatti, du'atti, guyyaa gammachuullee, guyyaa naasuullee dargaggeessa amma diinaan sitti kennamee jira. Daa'ii irraa bakka buute, alhamdulillah, ka asirraa himu kuni guutuun kayoo inni walalotti illee deebise, siiraa guutuu duraa duubatti namatti himu kun, kayoo hadiisa illee dubbate dubbatu kun, kayoo quraana illee dubbate dubbatu kuni nama gara lachiinuu qaramee deemaa jiru natti fakkaataa jira. Ka akkanaa kana nuu baay'adhaa, bakka nuu gahaa, diinaa itti jabaadhaa. Akkuma mana barumsaa takka nama nutti himtan kanatti bakka hin gahiniin illee nu gahaa, amaanaa isinitti haa ta'u jedha. Warra bakka gahu Rabbi isin haa taasisu, muraada Rabbi isinii haa gahu. Waan irraa isin gatan tarsaa Rabbi isin irraa haa qabu. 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 Biyya teesna tana isin irratti ijaaramtu Rabbi nu haa taasisu. Diinaa fi diinagdeen illee nama ijaaramu Rabbi isin haa taasisu. Nama guddatu Rabbi isin haa taasisu. Aduwwii diinaa ka isinitti deemu, ka duniyaa irratti isinitti deemu, ka barumsa irratti isinitti deemu, ka hojii isin hojjettan irratti isinitti deemu, ka waan isin dalaydan hunda isin irratti isin dadhabu Rabbi isin jalaa haa qabu. Rabbi isin jalaa haa qabu. Bakkaan Rabbi isin haa gahu. Bakkaan Rabbi isin haa gahu. Rabbi isin haa guddisu. Rabbi isin haa mul'isu. وعلى هذا القدر أكتفي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Isin simanneerraa hundumti keessanii, keessummoonni keenya asitti argamtanii, deemsa fagoof dhiyoo hundaa dabartanii, yeroo keessan qaalii aarsaa nuuf gootanii, galatoomaa jenne hundumti keessanii, galatoomaa jenne hundumti keessanii. Jaarmayan diigamne, jaarmaa isa guddaa kan ilmiin jaarame, daandii Nuural Hudaa, man barnoota tokkoon sochiinsaa jalqabee, man barnoota tokkoon sochiinsaa jalqabee, dagaagee lalisee har'a hunda ga'ee, dagaagee lalisee har'a hunda ga'ee, sadarkaa gadiitti hamma kaankaasitti hunduma qaqqabe. Alhamdulillaahi, kun nicmaa Rabbiiti. Hunduma qaqqabe. Alhamdulillaahi, kun nicmaa Rabbiiti. Jaarmayan diigamne, jaarmaa isa guddaa kan ilmiin dhaabbate, daandii Nuural Hudaa, man barnoota tokkoon sochiinsaa kan ka'e, dagaagee lalisee har'a hunda ga'e, sadarkaa gadiitti hamma kaampaasitti hundumaa qaqqabe. Alhamdulillaahi, kun nicmaa Rabbiiti. Alhamdulillaahi, kun nicmaa Rabbiiti. Jama'aa barataa kan magaala baatu, ujoollee qaqalloo diiniif laphee baattu, ujoollee qaqalloo diiniif laphee baattu, haala rakkoof balloo hunda wal gargaartu, kan gaddaaf gammachuu wal cinaa dhaabbattu Rabbiin haa taasisu. Jaarmaya keessani fulduratti malee takkaa duuban jenne. Insha Allah ni ceenaa harka wal qabanne. Insha Allah ni ceenaa harka wal qabanne. Baay'ee wal jaallatu akka obbolaatti, waliif mararfatu akka foon tokkootti. Rabbiin sin haa godhu ollaa Nabii keenyaa jannata keessatti. Rabbiin sin haa godhu ollaa Nabii keenyaa jannata keessatti. Galmi keenya fagoo nama hawwisiisa, kun jalqaba keenya asiimi dhumnisaa. Galmi keenya fagoo nama hawwisiisa, tokkummaan isaanii nama dinqisiisa. Karooraan socho'u caalima jalatti, gochi keenya hunduu jecha caalimaati. Galmi keenya hunduu jannata Rabbiiti. Galmi keenya hunduu jannata Rabbiiti. Galmi keenya hunduu jannata Rabbiiti. Rahmaan nuuf qeebalii, Rahmaan nuuf qeebalii, nu sima kadhannaa, amrii keenya hundaa sumatti deeffannaa. Yoo Rabbiin nuuf fedhe maqaa barataatiin magaala Baatuutti faawundeeshinii guddaa inshaa Allah ni dhaabna. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Gammachuun dagamee baay'ee isiniin deeme. Mata duree kootti kunoo amman seene. Mata duree kootti kunoo amman seene. Ana faana bu'aa daqiiqaa muraasa. Mee xiqqoollee taatu waa isin yaadachiisa. Wajjiin goona turtii hanga tokko taanee, waa'ee Habashaarraa waa wal yaadachiisne. Waa'ee Habashaarraa waa wal yaadachiisne. Qabna seenaa gaarii, seenaa bara kumaa dhalootaan dhaalamee kan nu gahe. Amma dabareen nageenyaan dubbachuuf dirqame malee, beekaan guute dubbataan hin dhibne, malee beekaan guute dubbataan hin dhibne. Qabna seenaa gaarii, seenaa bara kumaa dhalootaan dhaalamee kan nu gahe. Amma dabareen nageenyaan dubbachuuf dirqame malee, beekaan guute dubbataan hin dhibne. Waa'ee Habashaarraa waa wal yaadachiisna. Seenaa ishee gaaf durii xiqqoo waliin kaasna. Seenaa guddaa qabdii ibsa ifa baafna. Ol qabnee dubbanna, maalumaaf hasaasna? Ol qabnee dubbanna, maalumaaf hasaasna? Biyya Najaashii guddifte, mootii dhugaaf haqaan tumsaa, urjii kalee seenaa keessaa fageenya irraa dukkan ibsa. Ummu Eeyman Barakaatu biyya tana irraa madde, haadha Nabii tan lammataa tan guddiste harka qabde. Gaafa diiniin abbaa dhabee diinni diinatti baay'ate, gaafa Nabiin gara dhabee mala dhabeetu rakkate, Rabbiin Rasuula isaa waxyiin dhaqqabatee jedheetti beeksise Jibriiliin ergate. "Himi yaa Nabii koo jedhii sahaabatti, deemaa miila fuudhaa gara Habashaatti. Achi jiraa adliin, mirgi dhala namaa, nagayaan jiraattu, hin tuqamtan womaa," jedheetti beeksise mootichi caalamaa. Ajaja isaa baase nabiyyiin caalamaa, "Ka'aatii adeemaa, hin taa'inaa amma," jedheetu gaggeesse naannoo nam 20. Carraan biraan jiru furmaatni kanuma. Carraan biraan jiru furmaatni kanuma. Ajaja fudhatan sahaabonni isaanii, deemsaaf qoqophaayan garaa muratanii. Imalli isaa fagoo kanuma keessaanii, dubartootas jira bar isaan wajjiini. Qe'eef qabeenya ofii lafatti dhiisanii, biyyoo biyya Makkaatti nagaa dhaammatanii imala jalqaban huccuu takkattiini. Imala jalqaban huccuu takkattiini. Gammoojjii Arabaa akkaan gubaasanii, gammoojjii Arabaa akkaan gubaasanii, halkanii fi guyyaa obsaan dabarsanii, hallayyaa fi gaaras hundumaa dabranii, galaana diimaallee dooniidhaan ce'anii dhufanii ijjatan ardul Habashaani, dhufanii ijjatan ardul Habashaani. ሙእሚኖች በመካ በጣም ተበደሉ። ሙእሚኖች በመካ መኖር ተከልክሎ፣ እነ አህለ ያስር በግፍ ተገድሎ፣ ሙእሚኖች በመካ መኖር ተከልክለው፣ ሐቁን በመቀበል ሁሉም ተወንጅለው፣ ስቃይ ሲበረታ ዳዕዋን ተከልክለው፣ ስደት ግድ ሆነና ንብረታቸውን ጥለው ሐበሻ ተመሙ በእግራቸው ኮብልለው፣ ሙሽሪኮቹም መጡ እዚያም ተከትለው ወደ መካ ሀገር ይመለሱ ብለው፣ ወደ መካ ሀገር ይመለሱ ብሎ። ሙእሚኖች በመካ በጣም ተበደሉ። እነ አህለ ያስር በግፍ ተገደሉ። እነ አህለ ያስር በግፍ ተገደሉ። ከቀያቸው መኖር የተከለከሉ፣ ቀድሞ ከቤታቸው የተፈነቀሉ፣ ቀድሞ ከቤታቸው የተፈነቀሉ፣ ሙስሊሞች መጠጊያ እንዲከለከሉ ወይ እንዲባረሩ ወይ እንዲገደሉ፣ ምንም አላጠፉም፣ ሰው እንዳልበደሉ፣ በአላህ አምነው የተወነጀሉ። ንጉሡ እምባሌ አልሰጥም አላቸው። ወደ መካ ሄዱ በባዶ እጃቸው። ምንም አላስገኘም ከንቱ ልፋታቸው። ምንም አላስገኘም ከንቱ ልፋታቸው። Mootichi Habashaa bar isaan simatee, gammachuu guddaadhaan ofitti fudhate, keessummaa gurguddaa kan nabiin ergate ollaa isaaniif kennee, da'oo isaaniif kennee ollaa qubsiifate. Nagayaan jiraattu, hin tuqamtan womaa, asitti na argattan waan dhabdan hundumaa jedhee gammachiise khalqii kabajamaa. Isaan keessa jira gurguddaan saxaabaa kan Rabbiin isaan faarsee, warrootni ajabaa, dhiirran diinii dhaaban qabeenyaaf lubbuu isaan, gootummaan isaanii ajabaa, kan akka kanniisaa Uthmaan ibn Affaan, gootni akka kanniisaa Uthmaan ibn Affaan, gootni akka kanniisaa seenaa guddaa qaba Islaama keessatti, seenaa bakkan buune ilaa aakhiraatti. Islaamummaaf kenne lubbuu isaa takkatti, dureessa beekamaa warra Qureeshaati, guddisa toleessa, nama haala gaarii, xiqqeenya irraa kaasee kan hin tuqne xurii, xiqqeenya irraa kaasee kan hin tuqne xurii, taabotan gabbarree akka nama garii, gara laafaa namaa kan amala gaarii, gara laafaa namaa kan amala gaarii. Gaafa duula Tabuuk waan addaa hojjete. Gaafa nabiin Rabbii lolaaf murteeffate, hanqinni baajataa saxaabaa mudate, garii yaabbii dhabee achitti rakkate, siinqiinis dhabamee harkatti haphate. Gaala 100 fide nyaata wajjiin fe'ee, qabeenya isaa baasee oofee fide qe'ee. Waan guddaa dalagee waan guddaan wal ga'e, waan guddaa dalagee waan guddaan wal ga'e. Isaan keessa jira Jacfar Abi Xaalib, gooticha beekamaa warra Qureeshaati, obboleessa Alii isa hangafaati። በጣም ታዋቂ ነው በቁሬሾች ጎሳ፣ ለጂሃድ ሲወጣ ይመስላል አንበሳ፣ ታግሎ ያስታግላል መቼም አይረሳ፣ ሐቁ የጋባለት የኢማኑ ለዛ፣ ነፍሱ ለዲን ሰጥቶ ጀነቱን የገዛ፣ ነፍሱ ለዲን ሰጥቶ ጀነቱን የገዛ። Isaan wajjin jirti urjiin dubartootaa, hangafni sahaabaa, haadholiin jannataa, saabiquuna al'uulaa, duree mu'mintootaa, Ruqayyaa Muhammad, mucattii nabiiti. Seenaa guddaa qabdi Islaama keessatti, haadha ilmaan gaggaarii, niitii Uthmaaniiti. Mus'ab ibn Umayr, ergamaa rasuulaa, dacwaa babal'isuuf addunyaarra guulaa, ergama fudhatee gad ba'e Makkarraa, ergama fudhatee Makkarraa gad ba'ee, deemsa dheeraa booda dhufee Yathrib ga'ee, dacwaa isaa jalqabee addunyaan wal ga'e. Kanniin faatu dhufe ardul Habashaani, ummatni jajjabaan, gootni shujaaconni, ummatni jajjabaan, gootni shujaaconni, seenaan isaanii adda mi'aayaa akka dammaa, riikardii hin cabne ilaa gaaf qiyaamaa. Laga guddaa har'a yaa'u barnu keessa gad dhaabanii dabran ummatni kaleessaa, gad dhaabanii dabran ummatni kaleessaa. Osoo qabnu seenaa isa dhugaan faaye, osoo qabnu seenaa isa dhugaan faaye, taliila qulqulluu kan warqeen barraahe, seenaa jallisanii maqaa nu xureessu, ololaa fi jibba nurratti barreessu, ololaa fi jibba nurratti barreessu. Hattoota seenaatiin seenaa baay'ee dhabne, dalagnee dadhabnee maqaa ittiin dhabne. Ummata ajjeesuun seenaa isaa hatuudha. Yoo seenaan hin jirre dhalootni maal fuudha? Garamitti adeema? Eessatti garagala? Seenaa keessan eegaa jabeessaa hadaraa, seenaa keessan eegaa jabeessaa hadaraa. Bakkalcha guddicha maddisaa Afrikaa kan maqaan isaa deeme ilaa Antartiikaa, gabrummaan qabamee deeme gara Makkaa, kan isa bitate namticha mushrikaa, nama gara jabeessa addunyaa kanaarraa, maqaan isaa Umayyaa aduwwii Rasuulaa, maqaan isaan Umayyaa aduwwii Rasuulaa. Osoo gabrummaan jiru Umayyaa jalatti, da'waan isa geenyaan amane Rabbitti. Gaaf kana dhagahu Umayyaan ni aare, Bilaal ibn Rabaah baay'ee isa darare. Bilaal ibn Rabaah baay'ee isa darare. Gammoojjii Arabaa barahaa san geessee, uffata irraa baasee achi keessa ciibsee, gabroota ajajee baay'ee garafsiise. Gabroota ajajee baay'ee garafsiise. Inni dhiisuu dinnaan dhagaatti baachisee azaaba duniyaa jiruun dhandhamsiise. Bilaal ibn Rabaah gootichi Itoophiyaa kan maqaan isaa yaamtu har'a addunyaa, Ahadun Ahad jedhee itti ciche, ol qabee gad qabee dadhabee gingilchee, ergasii Umayyaan gurguruuf murteesse. Abuu Bakri Siddiiq maallaqa kanfalee walaba isa baase. Gaaf gabrummaa bahee Rasuunaan wal gahe, gaaf gabrummaa bahee Rasuulaan wal gahe, muraada isaa guuteef gooftichi ol ta'e, nabiyyicha argee isaan salaammatee, gahee hojii ufiis achumaan fudhatee mu'adhina tahee amaanaa baadhate. Mu'adhina tahee amaanaa baadhate. Seenaan isaa galaana an himeen dandayu, akka laga Abbayyaa kan dacheerra yaa'u. Waa'ee isaa dubbachuuf an beekumsa hin qabu, gabaabsee dubbachuu garuu hin dhaqqabu. Hangam dheeratullee ilma abbaan firrisu. Waa'ee seenaa Bilaal Ustaaz Ibsaa Hasan akkanatti ibsu. Waladathu Ifriiqiyaa. وربته عاصية وأنصتت لصوته أوروبا، الأحل في الحبشة والشباب في مكة والعمل في المدينة والمنصب على المنارة والوفاة بالشام والموعد الجنة، بلال بن رباح رضي الله عنه وأرضاه. Eeshiyaa guddise, Afrikaatu dhalee ilma addunyaa maraa. Afrikaatu dhalee isa gaafa duraa. Eeshiyaa guddise ilma addunyaa maraa. Keessoo biyya Makkaas dargaggummaan isaa. Biyya Madiinaati iddoon qubsuma isaa. Erga Islaama tahee gadi hin teenye takkaa. Hojiinsaa adaana, iddoon isaa Makka. Shaamitti akhiramte booda lubbuun isaa, jannata badhaasee guuteef muraada isaa. Kan Rabbiin gabbaran gabroonni haqiiqaa, cibaadaa ayitoom እንኳን ለደቂቃ። Kan Rabbiin gabbaran gabroonni haqiiqaa, cibaadaa አይቶም እንኳን ለደቂቃ። በጣም ነው ማስቀና ስነ ምግባራቸው፣ ዒባዳ ሲያደርጉ ሁሌም ለጌታቸው። የጀነት ኒዕማዎች ተሸላሚዎች ናቸው። የጀነት ኒዕማዎች ተሸላሚዎች ናቸው። ጊዜውን ጠብቆ ሰላት የሰገዱ፣ ሐራም ነገር ትቶ ሐላል የነገዱ፣ isaan milkaahoodha har'aa fi borullee. Isaan wajji Rabbiin haa milkeessu isaan wajjiin nullee. Rabbiin haa milkeessu isaan wajjiin nullee. Waanuma gabaabduu jedhee jechuu fedheetanii, kanarra dubbachuuf dadhabaadha'anii, kana caala jechuuf anatu wallaala. Seenaa beekisan beekaa waan hundumaa caala. Seenaa keessan beekaa waan hundumaa caala. Baay'ee waliin turre, bi'iznil ilaahi. Yooniif dogoggore afwan lillaahi. Waan asirraa dabru hordofaa qalbiini. Wassalaamu alaikum dhiiraaf dubartiini. Keebor Multimedia Production.